Kophee diimaa. Qe'ee tokko keessatti mucaa Karaan jedhamtu takka jirti. Isheenis haadha ishee wajjin jiraatti. Karaan gara lafaatti turte. Kopheen waan kaawwattu hin qabdu ture. Yeroo hundaa kophee kaawwattu ati ishee kophee muka irraa hojjetteedhaaf kophee jabaataa waan ta'eef miila ishee miidhee jira. Ati Karaan dhukkubsatte. Karaanis yeroo ishee hundumaa haadha ishee waliin dabarsiti ture. Guyyaa tokko Karaan gara manaa yeroo deemtu saanduqa tokko keessaa kophee argatte. Saanduqichis karaa bukkee ture. Karaan kophee diddimoo waan jaalatteef fudhattee deemuuf yaadde. Ati ishee kophee diddimoo arguu isheetiin hin gammanne. Karaan wanta karaa irratti kufe lammata hin kaasin. Qabeenyaa namaa ta'uu danda'a. Kun attummaadha. Kophee diddimoo kana abbaan qabeenyaa barbaaduu danda'a. Isaanis of eeggachuu qabu. Waardiyyaa qofatu argata. Karaan mucaa rakkistuun ta'in nan rakkisin. Nuun akka hiyyeessa taane nan beeka. Kophee bareedu siif bituu hin danda'u. Garuu hiyyummaan keenya dogoggora nu hojjechiisuu hin qabu. Kophee kanan fayyadamu jedhii waadaa naaf seeni. Karaan baay'ee gaddite. Haa ta'u malee haadha ishee gaddisiisuu hin barbaanne. Kophee kana hin fayyadamu jettee haadhaaf waadaa galte. Yeroonis darbe. Haa ta'u iyyuu malee Karaan waa'ee kophee diimaa yaaduu hin dhiifne. Harmee na hubadhu malee. Kopheen diddiimoon kun karaatti gataman namni barbaadu hin jiru ta'a. Torban tokko booda ati Karaan dhukkuba ishee irraa kan ka'e hin duute. Waan hin barbaanne tokko raawwatte. Guyyaa awwaalaa haadha ishee kophee diimaa kaawwatte. Namoonni awwaala irratti argaman kophee Karaan ilaalaa turan. Garuu isheetti homaa hin fakkaanne. Kophee ishee jaalattee turte. Jaartiin tokko farda yaabbattee karaa awwaalaa darbaa turte. Jaartiin gara laafettii turte. Mucaan xiqqoon kun haadhaaf abbaa dhaabuu ishee yeroo dhageessu karaa irraa fuutee guddisuu murteessite. Mucaa garaa nama nyaattu. Gara koo kottu. Iddoo jiraattuuf waan nyaattu siifan kenna. Barumsa kee akka barattuuf maqaa kee akka waamsistu nan barbaada. Kophee kaawwatte kun maaliidha? Maaliif awwaala haadha keetiitti kaawwatte? Kun hin miidhagu. Baasii darbadhu. Ani baay'een jaalladha. Kan kooti. Mucaa nana. Rakkistuu hin ta'ini. Ani kophee babbareedaa siif nan kenna. Jaartiin Karaan kophicha akka baastu dirqisiiste. Karaan garuu kopheen ishee waan fudhatameef hin gaddite. Jaartiin mucaa durbaa hin qabdu ture. Akka mucaa ishee sirriitti qabdi. Kutaa ciisichaa fi wanta isheen uffattu kenniteef. Kophee haaraa kenniteef. Garuu halluunsaa bulee ture. Karaan waa'ee kophee diddimoo yeroo hunda yaaddi ture. Kophee bareedaa koo maaliif akka hin keenye namni na dhoowwaa? Yeroo ofii koo kaawwachuu jalqabu namni na dhoorku hin danda'u. Karaan hin guddatte. Dargaggeettii bareedduu taate. Haa ta'u malee Karaan erga guddatteen booda mucaa rakkistuu taate. Baay'ee rakkisti ture. Kana hin nyaadhu. Ruuziin barbaada. Nyaata akkasitti mi'aawu siif qopheesse ani. Maaloo nyaata kana maaf hin dhandhamtu? Hin nyaadhu. Nyaachuurra beela'uun naaf wayya. Jaartiin ati ishee Karaan waan jaalattuuf akka beeloftu hin feetu ture. Yeroo hunda waan barbaachisu hin taane jetti. Jaartiin ati Karaan uffata isheef kophee bulee isheef ta'uu didde. Kanaafuu wayyaa haaraa bituuf barbaadde. Kophee bituuf yeroo suuqii galan Karaan kophee diimaa tokko ilaalte. Kophee diimaa kanaan dura qabaadhu fakkaata. Kana bitachuun barbaada. Ammallee kophee diimaa. Karaan yeroo hundumaa kaa'achuu kan dandeessu biti. Fakkeenyaaf awwaala deemuu yoo nu barbaachise. Kophee diimaa kaawwattee deemuu hin dandeessu. Kun kabaja dhiisuudha.
Kophee tokko caalaa sii bituu hin danda'u. Yoo waliin galle gara manaa deebina. Amma miilli koo na dhukkubaa waan jiruuf deemuu hin danda'u. Haa ta'u malee Karan kophee diimaa ilaaluu isheetiin baay'ee gammadde. Waan jedhamtes hin dhageenye. Waan baay'ee jaalladheef nan barbaada. Yoo naa bituu didde bara jireenya koo hundaa miila koo duwwaan deema. Mucaa koo maaliif na rakkistaa? Na rakkisini. Guyyaa tokko gatii si baasisuu danda'a. Garuu Karan haa ta'u malee Karan dhaga'uu hin barbaaddu. Haati ishee immoo kophee gurraacha filatteef. Jaartiin kophee baay'ee bareedu Karaniif kophee diimaa fi gurraacha bitteef. Achumaan gara manaa deemuu yaadde. Jaartiin qarshii waan fixxeef miilaan gara manaa deemaa jirti. Jaartiinis karaa irratti baay'ee ishee dhukkube. Karan garuu kolfaa sirbaa deemti. Dhukkubni jaartii itti hin dhaga'amne. Karan, kottu gara awwaalchaa deemna. Na waliin deemi. Garuu kophee sana kaa'attee hin deemin. Na duukaa. Karan kophee gurraacha san hin barbaanne ture. Karan kophee diimaa san fuutee kaawwatte. Karan wayyaa dheeraadhaan dhoksitee kophicha kaawwatte. Iddoo awwaalaatti namoonni hundinuu kophee Karan ilaalaa ture. Karan nama du'eef kabaja hin kennitu ture. Wanta jedhamuun hundumaa namni tokko jaartitti hime. Jaartiin gochaa Karan baay'ee itti aarte. Iddoo awwaalaatiis harkistee ishee baaste. Ati mucaa rakkistuudha. Maaliif kana goota? Kophee kana iddoo awwaalaa akkan fayyadamne sitti himeen jira. Maaliif nan dhageessu? Kopheen kun kooti. Guyyaa barbaadde kaawwachuu nan danda'a jechuudha. Jaarsi waraanaa karaa sana keessa yeroo darbaa jiru wanta ta'u hundasaa ilaale. Jaartii fi Karan farda irra ta'anii karaa isaanii jalqaban. Jaarsi waraanaa sunis gadi jedhee kophee ishee tuqe. Giiftuu koo baay'ee rakkistuu ta'e yeroo sirbitu dafii lafaa ka'i. Jaarsi waraanaa sun kophee Karan irratti kadhate. Gooftolii, ka'i maal gochuu jirtaa? Kopheen sirbaa kan kee kun baay'ee na ajaa'ibsiisaa jira. Baay'ee miidhagaadha. Karan sirbuu yaaddee jaarsi waraanaa sun akka ishee ilaaluuf barbaadde. Jaartii wajjin gara koraa fardaa otoo hin yaabbatin dursitee sirbuu jalqabde. Maaliif sirbuu koo hin dhaabu? Maaliif miilli koo dhaabbachuu didee? Maal ta'an jira? Karan maal hojjechaa jirta? Gara koo kottu al tokko. Haa ta'uyyuu malee Karan koraa fardaa irraa fagaattee turte. Kophee diimaa isheetiin hin mijanne baay'ee ishee hin rakkise. Karan kophee ishii gara tulluu fi bosonaatti fudhatte. Miilli ishees dhukkubaa ture. Sirbuu ishee irraan kan ka'e dugda ishii dhukkube. Nyaachuus rafuus hin dandeenye. Mana shiree ishii irraa waan fagaattee turteef isa caalayyuu jaartii haadha ishee yaadde. Haa ta'uyyuu malee kophichi halkanii fi guyyaa ishee sochoosa. Maaloo na gargaaraa nan dadhabe. Eenyullee gargaaruu ishee hin dandeenye. Kopheen ishees fudhatee gara qoree nama waraanutti ishee geesse. Miilli ishees baay'ee madee ture. Karan kophee diimaa ofii irraa baafte. Kophichi miila ishee irraa haa ba'u malee sirbuu isaa hin dhaabne ture. Karan miilli ishee hin cabe. Karan hulee malee dhaabbachuu hin dandeenye. Miilli koo na dhukkubaa jira. Gara mana koon deema. Karan gara manaa geessee kopheen sirbaa ishee duukaa bu'e. Jaartiin dhuftee Karan baay'ee gammadde. Nyaata kenniteef akka boqottu goote. Guyyaa itti aanu Karan gara gabaa deemuu barbaadde. Yeroo balbala bantu kophee diimaa balbalicha irratti argatte. Karan mana akka hin sokkine eegaa ture. Karanii fi jaartiin kophee sirbuu arguu isaaniitiin ajaa'ibsiifatan. Kun hundinuu Karan balleessaa ishee akka ta'e hubatte. Ani akkas jeeqamee hin beeku.
Anis akka kophee diimaa jeeqxuun ture. Mana koo dhiisuu hin danda'u, gabaa yookiin mana barumsaa deemuu hin danda'u. Baay'een gadda. Amma maal gochuun danda'a? Waan akkamiitu ta'aa jira? Oh, mucaa koo! Kophee qaallichaa kun akka deemu maaf hin kadhattu? Balleessaan kee yoo sitti dhaga'ame, kadhatteef kadhannaan kee siif dhaga'amuu danda'a. Karan halkanii fi guyyaa kadhachuu jalqabde. Yeroo ija banattu jaarsi waraanaa balbala dura dhaabbatee arguu isheetiin baay'ee ajaa'ibsifatte. Mucaa koo balleessaa kee irraa waan baratteef gammadeen jira. Amalli kee akka jijjiiramu iyyuu barbaadee kophee kun sirraa fagaachuu qaba. Jaarsi waraanaa jecha kana otoo dubbatu koobichi ija Karan irraa dhabame. Karanii fi jaartiin jiraachuu itti fufan. Karan guyyaa sanii jalqabee barumsa isheetti cimtuu turte. Kopheen diimaan deebi'ee akka jireenya isheetti hin dhufneef goote. Ijoollee rakkisoo hin ta'inaa. Guyyaa tokko gatii itti baastu.